Jaalalli kan kee addaa, kan kee addaa. Jaalalli kan kee addaa, kan kee addaa. Waan beekne fakkaattee buutee hundaaf garafamtee fannoo irratti baatee Abbaa, Abbaa, waan godhan hin beekanii dhiisiif jettee. Abbaa, Abbaa, waan godhan hin beekanii dhiisiif jettee. Warra isinii gala jaalalli dhanaa wajjin. Jaalalli kan kee addaa, kan kee addaa. Gooftaatti kan jaallatamtan dubbadhanaa wajjin. Jaalalli kan kee addaa, kan kee addaa. Waan beekne fakkaattee buutee hundaaf garafamtee fannoo irratti baatee Abbaa, Abbaa, waan godhan hin beekanii dhiisiif jettee. Abbaa, haleluuyaa, Abbaa, waan godhan hin beekanii dhiisiif jettee. Inni fannoo irra taa'ee warra isa cunqursaa turanii, warra itti tufaa turanii, warra ulee sibiilaatiin reebaa turaniin anaafate waan xinnoo walii dhiisuu dadhabneetu baay'ee wal gaddisiisaa oollaa. Waan baalatti hin baanetti Waaqayyoon gaddisiisaa madaa isaa tuttuqaa oollaa. Yesuus garuu fannoo irra taa'eetu duukaa diyaamaa taasisaa bireebilee diyaamaa yaaboo. Warra akkas isa gochaa ture utuu anaaf si ta'eeti hamma humna qabnu ittiin taaggalla, hamma humna qabnu wallaansuu qabna. Inni garuu hadhooftuu dhugaa gaafa inni dheebotu hadhooftuutti qabaa bishaan dhowwachaa warra akkas isa gochaa tureeni akkas jedhe Yesuus fannoo irra taa'ee abbaa kadhatee fi waan godhan hin beekanii dhiisii fedhe achirra taa'ee haleluuyaa. Anaafatti gatii fannooti, anaafatti gatii dhiigaati. Gatiin kee guddaadha. Gatiin kee guddaadha. Gatii dhiigaati gatiin kee. Ati nama salphaa miti, ati nama gadii miti, ati nama mandaraa miti. Kanaaf akka sadhinaa wajjiniini. Jaalala. Ameen. Jaalalli kan kee addaa, kan kee addaa. Jaalalli kan kee addaa, kan kee addaa. Waan beekne fakkaattee buutee hundaaf garafamtee fannoo irratti baatee Abbaa, Abbaa, waan godhan hin beekanii dhiisiif jettee. Minaa wajjin abbaa jedhu. Abbaa, haleluuyaa, Abbaa, waan godhan hin beekanii dhiisiif jettee. Nama dubbatu minaa wajjin abbaa. Abbaa, olaaramaa yaaba, Abbaa, waan godhan hin beekanii dhiisiif jettee. Ijoolleen kee akkasii. Alooraa maamaa maayaataas looraa baayaa baayaa. Yemmuu bidiruun koo raafamee Kaansaa kanaannumaa jedhamee ibiddi dachaa torbaanatti boba'ee ormi siinarra yaa'ee dachee. Yesuusin oolee boba'uu ibiddaa nyaatamuu bishaanii. Yesuusin oolee boba'uu ibiddaa nyaatamuu bishaanii. Duuti hin jiru Yesuusii wajjini. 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 Meenaa wajjin akkasin. Yommuu bidiruun koraafamee ansaa kanaannumaa jedhamee abiddi dachaa torbaan natti boba'ee ormis narra yaa'ee dacha'ee Yesuusin oolee boba'uu ibiddaa nyaatamuu bishaanii nyaatamuu rakkina abbaa Yesuusin oolee boba'uu ibiddaa nyaatamuu bishaanii anoora baabaa yaaboo Yesuusii wajjini duuti hin jiru Yesuusii wajjini duuti hin jiru Yesuusii wajjini duuti hin jiru Yesuusii wajjini. Haleluuyaa. Hojaa Galaataas Prooflaadiyaafaa. Yesuus wajjin jiraachaa kan jirtu barruun Yesuus kan sitti minyaa'e barruu Yesuus irraa nyaattee kan beektu si amanadhee kadhaa kan hin deemne kan jettu duwwaannaa wajjinii weeddisi. Humni Waaqayyoo hafuurri Waaqayyoo nu gidduu jira si gidduu jira. Haleluuyaa. Ameen. Aleedaamaa yaamantaa see Prooflaadiyaafaa yaaba. Haleluuyaa. Ameen. Harki kee hundaan guutuu naaf ta'eera boqodheera. Naan jetteen beektu sin nuffee sirratti hara galfadheera. Sin shakkuu maal ta'innaa jedhee raawwadhee sittuuf gaateera. Kaleessa inni dabarsite boris qoonni kosimeera. Mee wal faana akkasidhaan haa wajjiniin. Haleluuyaa. Ameen. Haaraa galii gaaddisa boqonnaa sitti hirkadheetanii argadhe boqonnaa. Suutadhaa meenaa wajjiniin akkasidhaan mayyuu. Madda haaraa galfii gaaddisa boqonnaa sitti hirkadheetanii argadhe boqonnaa. Harki kee hundaan guutuu naaf ta'ee irra boqodheera. Naan jetteen beektu sin nuffee sirratti hara galfadheera. Sin shakkuu maal ta'innaa jedhee raawwadhee sittuuf gaateera. Kaleessaan ni dabarsite boris qoonni kosimeera. Ara baba baya mandulu sebro vladia baya ba. Haleluuyaa. Yesuus jiraataadha. Yesuus guddaadha. Ora baba baya mamandala tasu. Ora baba ya baba ya baba. Jiraataadha Yesuus. Ameen. Ameen. Mee akkasidhaa Yesuusiin ija keessan gara samii kanaatti ol kaasaatii faarfatamteen quufamtuudha mee Yesuusiin. Haleluuyaa. Faarfatamteen quufa. Atiin quufamtuudha mee Yesuusiin. Ati hin quufamtu. Ameen. Jedhame ati hin quufamtu jedhe Yesuusiin. Haleluuyaa. Lauraa maqaadha. Abbaa. Ameen. Revele machatia sela romo joto ko hodo se prevenda yatia go. Ameen. Ameen. Mee akkasidhaa minaa wajjin amma immoo itti fufaati. Iddoo gadi fagoo lafa namni nan beeknetti achi dhuftee min gooftaa koo ulfinni kees hin himne. Iddoo gadi fagoo lafa namni nan beeknetti achi dhuftee min gooftaa koo ulfinni kees hin himne. Maal jaalala akkasii kan hin qabne sinsinni kan hafan sinnoffu siladha galata bisi. Maal jaalala akkasii kan hin qabne sinsinni kan hafan sinnoffu mabbaako siladha galata bisi. Siladha siladha galata bisi. Siladha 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 galata bisi. Hallelujah. Ameen. Gadi fagoo Ameen. Ameen. namni nan beeknetti achi dhuftee mi gooftaa koo ulfinni kees hin himne. Iddoo gadi fagoo lafa namni nan beeknetti achi dhuftee mi gooftaa koo ulfinni kees hin himne. Maal jaalala akkasii kan hin qabne sinsinni kan hafan sinnoffu siladha galata bisi. Maal jaalala akkasii kan hin qabne sinsinni alooraa baay'aaba. Kan hafan sinnoffu abbaa koo siladha galata bisi. Siladha siladha galata bisi. Ijji minaa wajjin siladha siladha Namni gargaaramtu gargaarameera namni jettu galata of harkaa kan qabdu duwwaan meenaa wajjin akkasidha. Ijoolleen abbaa tokko haleluuyaa. Ajoolaa gaadaa maayaabaa haleluuyaa. Ameen. Mee akkasidha. Siladha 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 galata bisi. Siladha haleluuyaa. Siladha siladha namni galata qabdu duwwaan dubbadhu mee. Siladha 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 galata bisi. Haleluuyaa. Akkasan jedhe guyyaa tokko gaarummaan gooftaa baay'ee waan natti mul'atee fi nagaa ta'uu dhumti koo waan natti mul'atee fi harki koo miilli koo nagaa ta'uu isaanii ergan hubadhee booddee akkanan jedhe ijoollee juulaa gaataa see piroofileediyaama. Haleluuyaa. Ameen. Garaan koo hin daagatu seenaa gaafa rakkoo yaadannootu jira mallattoon keessa koo. Garaan koo hin daagatu seenaa gaafa rakkoo yaadannootu jira mallattoon keessa koo. Laftuun akkuma arge boquun ol qabadhee galata siif laachuu afaan koo saaqadhe. Nama afaan kee saaqame galataan naa wajjin akkas jedhiin. Juulaa gaadaa see piroobilaadiyaa fa'a. Ilaa sagalee sadeen gaddaa utuu ajaa'ibsiifattu kan kana sagantaa kana irratti Waaqayyo afaan si qabachiisa. Haleluuyaa. Looraa baa baa baa. Ameen. Leeraa maandaa yaadaa see filooriyaa baa. Sitti hin fakkaatu, sitti hin fakkaatu. Gaafa dubbannu gaafa faarfannu nutti hin fakkaatu. Ollaa kee ilaaltee tariitii. Qubatti qabdee tariitii garaan kee an maaliifin akkas ta'e kan jettu tokko as keessa jirta. Kanaaf hin durfamu yoon ture iyyuu siin jedhe Yesuus. Haleluuyaa. Ameen. ያድናል፣ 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 ያድናል። ሎራ ባባ ያባ ያቦ። Ameen. Ameen. Hallelujah. Warratti barbaadde barbaadu kee odeessu, barbaadu kee odeessu, warratti jaallatte jaalala kee odeessu, jaalala kee odeessu, warratti barbaadde abbaa koo barbaadu kee odeessu, barbaadu kee odeessu, barbaadu kee odeessu, barbaadu kee odeessu, warratti jaallatte dhibee, warratti jaallatte jaalala kee odeessu, jaalala kee odeessu, jaalala kee odeessu, jaalala kee odeessu. ዮላ ራባ ያንድ ያላዳ ሴብሮ ብላዲያ። ኢየሱስ ጌታ ነው። Ameen. ኢየሱስ ያድናል። ሃሌሉያ። Ameen. Ameen. ሉራ ማማንዳላዳ ሴብሮ ብሌዲያማ። ውለታ ያለባችሁ፣ እግዚአብሔር ውለታ የዋለላችሁ እጆቻችሁን ከፍ አድርጉና ከኔ ጋር እንዲበሉ። ጌታ ያዳናችሁ ሰዎች፣ በእግዚአብሔር ደስ ያላችሁ ሰዎች፣ ሃሌሉያ። ወንድሞቼ፣ እህቶቼ፣ ጌታን እናመልከዋለን። ቀጥለን እግዚአብሔር ይመለካል። ሃሌሉያ። አሜን። ክብር ይገባዋል። ሃሌሉያ። Ameen. የሰው ፊት ሲከፋ ጊዜ ሲለውጠው ስለኔ መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም፣ ስለኔ መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም። Hallelujah. ጠላቶች በኔ ላይ በተነሱ ሰዓት መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም። የሰው ፊት ሲከፋ ጊዜ ሲለውጠው ስለኔ መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም፣ ስለኔ መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም። ጠላቶች በኔ ላይ በተነሱ ሰዓት ስለኔ መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም፣ ስለኔ መልካም ነህ፣ ስለኔ መልካም። ሃሌሉያ። ቦያላ ዳታ ሴብሮባ gaafa fuulli maatii keessatti gurraacha Yesuustu gaariidha. Haleluuyaa. Maatii gaafaa sebrooba. Gaafa lafti kun dukkanaa'u samiin siif ifaadha. Samiin nuuf ifaadha. Haleluuyaa. Ameen. Uraamaa gaataa sebrooba. Yeroo baay'ee nutti dukkanaa'e, bita laallee mirga laallee nutti dukkanaa'e. Asii ol gaafa samii ilaallu garuu samiin nuuf ifaadha. Ulaan Waaqayyoo nurratti banamaadha. Haleluuyaa. Ameen. Hallelujah. Haleluuyaa. Ameen. ችላ አላልኩትም የዋልከውን ውለታ፣ ማን ያድነኝ ነበር ሞቶ በኔ ቦታ፣ ሞቶ በኔ ቦታ። ትዝ ይለኝ ጀመረ ውስጡ ውስጤን መዳኔ፣ ሌላ ታምር ባይኖር በቂ ነው ለኔ፣ በቂ ነው ለኔ። ሌላ ሌላማ ሌላ ነገር የለኝም በውስጤ፣ ሌላ ሌላማ ሁሌ ለኔ ብርቅ ነህ ኢየሱሴ፣ ሌላ ሌላማ ሌላ ነገር የለኝም በውስጤ፣ ሌላ ሌላማ ሁሌ ለኔ ብርቅ ነህ ኢየሱሴ። ለመጨረሻ ጊዜ ችላ አላልኩትም የዋልከውን ውለታ፣ ማን ያድነኝ ነበር ሞቶ በኔ ቦታ፣ ሞቶ በኔ ቦታ። ሃሌሉያ። ትዝ ይለኝ ጀመረ ውስጡ ውስጤን መዳኔ። ሌላ ታምር ባይኖር በቂ ነው ለኔ፣ በቂ ነው ለኔ። ሌላ ሌላማ ሌላ ነገር የለኝ በውስጤ። ሌላ ሌላማ ሁሌ ለኔ ብርቅ ነህ ኢየሱሴ። Waaqayyoon koo anaani jirana wajjiniini, jirana wajjiniini, jira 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 jira. Waaqayyoon koo anaani jirana wajjini. Joolaa gaadaasee proofaa. Diina keetti mi, rakkina keetti mi, akka Waaqayyo si wajjin jiru, dhukkuba keetti mi, gaaffii keetti mi, Ameen. Waaqayyo si wajjin jiru jira Yesuus jedhi laaree mi gaadosee proofaa. Ameen. Hallelujah. Jira Yesuus. Waaqayyoon koo anaani jirana wajjiniini, jirana wajjiniini, jira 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 jira. Jirana wajjiniini, jirana wajjiniini, jirana wajjiniini Yesuus, jirana wajjiniini, jirana wajjiniini, jira jira jira. Haloora maajaa gaadaasee biroo bilaadiyaa yaaba. Jiraataadha Yesuus, guddaadha Ameen, Yesuus, ameen, ameen. Yesuus guddaadha Ameen. Yesuus. Ameen, Inni akkas ameen. jedhame ilaa waan si rakkisaa jiru yaadiitii harka keetti qabiitii, gaaffii si rakkisaa jiru harka keetti qabiitii luugaa diisee piroovileediyaa maayaaba. Ameen, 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 ameen. Waan atti dhufeera tuun faarfadhu, waan atti bu'e kanaaf hin dhaamse, kanaaf hin calluma jedhe mee akkasidhi harkatti qabadduuti. Kana duwwaa dubbadduuti innati baattee jirtu luugaa diisee piroovileediyaa maa. Nuyi Ameen. namanna Yesuus immoo hin godha. Ameen. Ameen. Haleluuyaa. Mee kana duwwaa dubbadhu, gaaffii kee qabidha. Qabi harkuma keetti aboottifadhu. Aboottifadhuu qabadhu. Waan si rakkise dhukkuba kees qabadhu. Luugaati gahadoosee piroovileediyaaba. Yesuus anaaf siin qaba, siif immoo anaan qaba. Kanaaf dubbadhu naa wajjiniin, waan hafuurri Waaqayyoo natti mul'ise sitti naasa'a. Waaqayyo naa wajjin jedhi dubbadhuuti. Haleluuyaa. Waaqayyo na wajjin. La harkatti qabadhuuti. Waaqayyo naa wajjin jedhi guddisiiti. Haleluuyaa. Waaqayyo na Waaqayyo na wajjin. wajjiniin. Jedhi jedhi dabaliiti ammayyuu jedhi Waaqayyo naa wajjin jedhi kanuma duwwaa dubbadhuuti. Haleluuyaa. Waaqayyo na Waaqayyo na wajjin. wajjiniin. Alooraa maajaataas. Ila hafuurri Waaqayyoo takka naan jechaara waan si dhibu keessaa kanuma duwwaa dubbattaa waatu sii ta'a, waatu sa'a, waatu mana kee irratti ta'a, waatu gola keetti ta'a. Ameen. Ameen. Maaliif seete? Ameen. Waaqayyo naa wajjin kan jechuu hin dandeenye hafuura hamaa seexana mormituu duwwaadha. Anaafati Waaqayyo naa wajjin jira jenna, inni immoo hin gubata. Yeroo hundumaa si bukkee naannee inni sitti aadu gaafa takkasettu amma gaaffiin kee deebii argata, dhukkubii loogaa digaataa see piroofa lafa jiru bakka humna maqaa Yesuusiitiin ammatu faarfannuutu ati kana jettu dhukkubii si keessaa gaaffiin jiru habaqu maqaa Yesuusiin. Haleluuyaa. Ameen. Yaabaa yaabaa Yesuus yaadinaan Yesuus Ameen. yaadinaan. Ameen. Haleluuyaa. Guutama Ameen. addaa tokkotu jira har'a amma wanti dhibu keessaa. Ameen. Akkana jedhe waan Daawit jedhe Ameen, tokko mee akkas jenna faaruudhaan walitti dubbanna mee akkasidha naa wajjiniin. Kan isa abdatanii fi Waaqayyo dhibba isaatiin quubsaa. Baalli isaanii gogee hin harca'u yeroon daalalisaa. Bara baraanii jaalalli isaa, bara baraanii maraarri isaa, bara baraanii. Dhuman qabuumi gaarummaan isaa, dhuman qabuumi gaarummaan isaa, Yesuus arjummaan isaa. Bara baraanii jaalalli isaa, bara baraanii maraarri isaa, bara baraanii. Dhuman qabuumi gaarummaan isaa, dhuman qabuumi gaarummaan isaa, Yesuus arjummaan isaa. Ijoolleen Waaqayyoo kan isa amananii waan nyaatan dhabanii kadhatanii. Iji koo nagarree kun sichis hin ta'u. Isatu kennaa fi amma isaanii hin ga'u. Ijoolleen Waaqayyoo kan isa amananii Waan nyaatan dhabanii tu kadhatanii. Iji koo nagarree kun sichis hin ta'u. Gooftaatu kennaa fi amma isaaniin ga'u. Isatu kennaa fi isatu kennaa fi isatu kennaa fi isatu kennaa fi. Haleluuyaa! Mucaalaa maataas. Ameen. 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 Waaqa Israa'elitti kan itti hirkatanii baraan hin jiraatu socho'anii. Kochoo qabuun fiiguu hin balali'u. Dhowwaa tokko malee yaadan ga'u. Waaqa Israa'elitti kan itti hirkatanii baraan hin jiraatu socho'anii. Kochoo qabuun fiiguu hin balali'u. Dhowwaa tokko malee iddoo yaadan ga'u. Waaqayyo jennaan namni si dura goru hin jiru. Haleluuyaa. Dhugaadha. Yesuus bira ajaja Ameen. hin jiru. Suuraa maataa gaataa seefroofa. Alee maayaatii gaataa seefroofa. Fuula Waaqayyootti badaa of hin tuulinaa. Ittiin geeffamuun isa gowwoomina. Sagararraa buusee sogodaa ol kaasa. Iyyeetti gatamtu daaraa keessa ol kaasa. Fuula Waaqayyootti badaa of hin tuulinaa. Ittiin geeffamuun isa gowwoomina. Sagararraa buusee sogodaa ol kaasa. Iyyeetti gatamtu daaraa keessa ol kaasa. Hooraa jaalaataa seebroof laafiyaafaa. Ela inni baduutu naaf jootu arfiin du'aa jabee argame mootiin wana baay'ee jaallata humni koo isaan naareeffame akka joobiraan balali'a gochoon natti tolfame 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 akka joobiraa akka joobiraa akka joobiraa akka joobiraa akka joobiraa akka joobiraa. Maalan deebisaa fi maal jedhe gaarummaa Waaqayyo naaf qabu gaarii na quubsuudhaaf harkisaa takkaa galaa of hirkaan dhabu kan isaa garaan naaf yaa'ii ta'a eenyuttu nan amanu kan isaa garaan naaf yaa'ii ta'a eenyuttu nan amanu eenyutti sin amanu Yesuus. Haleluuyaa. Ofitti amanee si waamu eenyutti ormatti sin amanu Yesuus. Haleluuyaa. Joolaa ramaa mee akka jedhime maalan deebisaa fi maal jedhe gaarummaa Waaqayyo naaf qabu gaarii na quubsuudhaaf harkisaa takkaa galaa of hirkaan dhabu kan isaa garaan naaf yaa'ee ta'a eenyuttu nan amanu kan isaa garaan naaf yaa'ee ta'a eenyuttu nan amanu. Marga lalisaatti na baasa burqituu gaarii na obaasa tiksee gaariin koo Yesuusiisa daandii qajeelaatti na bobbaasa marga lalisaatti na baasa burqituu gaarii na obaasa tiksee gaariin koo Yesuusiisa daandii qajeelaatti na bobbaasa. Anaafuu baay'atuun tola gooftaan koo anaa du'ee loola nagaadhaan ani bulee oola inni na jaallateera tola. Inni na jaallateera tola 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 inni na jaallateera tola. Mee akka sadii isa dhuma naa wajjin namni tola jaallatamte gatii fannoo gatii dhiigaa kan taate inni na jaallateera tola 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 inni na jaallateera tola. ሃሌሉያ! ኢየሱስ ጌታ ነው። አሜን። አሜን። እስቲ የመጨረሻውን እንዲህ በሉልኝ ከኔ ጋር ሃሌሉያ። አሜን። ተማምኜ ተማምኜ በትከሻው መሃሉኜ አድራለሁኝ ከሱ ጋራ አስተማማኝ የሚያኮራ። ተማምኜ ተማምኜ በትከሻው መሃሉኜ አድራለሁኝ ከሱ ጋራ አስተማማኝ የሚያኮራ። አድራለሁኝ ከሱ ጋራ አስተማማኝ የሚያኮራ። Gooftaan Yesuus sin haa eebbisu. Ulfinni Waaqayyoo isin irratti haa hafu. Waaqayyoo isin irratti haa hafu. Ameen. አሜን። Waaqayyo isin irraa hin fuudhin, ayyaana isaa, ulfina isaa isiniif haa kennu. አሜን። Jabaadhaa. Ameen. Jalqaba keessan caalaa dhummi keessan haa bareedu, dhummi keenya haa bareedu. Haleluuyaa. አሜን። አሜን። Guddaan isin jaalladhaa yeroo.